Kitaaba Arba'iina hadiisa 29ffaa. Bismillaahi Rahmaani Rahiim. Alhamdulillaahi Rabbil Aalamiin. Assalaatu wassalaamu alaa Rasuulillaahi sallallahu alayhi wasallam. Allahumma laa ilma lanaa illaa maa 'allamtanaa wa 'allimnaa maa yanfa'unaa wanfa'naa bimaa 'allamtanaa wa zidnaa 'ilman wa 'amalan yaa Rabbal Aalamiin. Alhadiisu hadiisa attaasi'u wal 'ishruun 29ffaa. An Mu'aadh ibni Jabalin, Mu'aazii ilma Jabal irraa odeeffamee, radiyallaahu anhu Allahin isarraa haa jaalatu, qaala jedhe, qultu jedhe yaa Rasuulallaahi yaa ergamaa Allaahii, akhbirnii naaf himi yookaan naaf odeessi, bi'amalin dalagaa, yudkhilunii na seensisu, aljannata jannata, dalagaa jannata na seensisu, wayubaacidunii ka na fageessu, minannaar ibiddarraa, dalaga jannata na seensiseetiin ibiddarraa ammoo na fageessu naaf himaa, naaf odeessaa jedhee gaafate Nabiyyii keenya sallallaahu aleyhi wasallam. Qaala ni jedhe Nabiyyi sallallaahu aleyhi wasallam, laqad sa'alta dhugaa gaafattee jira, an aziimin waan guddaa irraa gaafatte, wannuma guddaa waan gaafatamuu qabdu gaafattee jedhaniin. Wa innahu inni layasiirun laafaadha, alaa man yassarahullaahu nama alaa man nama yassarahu isa laaffise dalagaa san, Allaahu Allaahiin aleyhi isarratti. Nama dalagaa san Rabbiin isaaf laaffiseefi dalagaan sun laafaadha. Nama Rabbi itti jabeesseef ammoo jabaataadha jechuudha. Innis maali? Tokkoffaa, ta'budullaaha, Allaahii qofa gabbarta, ta'aalaa, Rabbii ol aanaa ta'e, laa tushriku, hin sharraktu yookaan hin dabaltu, bihi, gabbartii isaa keessatti, shay'an, wa takkallee. Rabbiin qofa gabbartee gabbartii isaa keessatti waan biraa yoo dabaluu dhabde maal taata? Jannata seenta, azaaba irraa fagaatta. Wa tuqiimu, ni dhaabda, as-salaata, salaata, akka Rabbi gadi dhaabii salaati siin jedhetti, arkaana isaa, waajibaata, shuruuxa, sunana, kanneen guuttatteetiin gadi dhaabdee salaatta. Wa tu'tii, ni kennita, az-zakaata, zakaa. Wa tasuumu, ni soomta, ramadaana, ji'a ramadaan. Wa tahujju, ni hajjita, al-beyta, beytii. Arkaana islaamaa shanan kanniini. Thumma qaala, ergasii ni jedhe Nabiyyi sallallaahu aleyhi wa sallam, alaa adulluka, sila sin qajeelchu jedhaniin, alaa abwaabil khayri, karaalee kheyriitti yookaan balbaloota kheyriitti, balbala kheyrii ittiin banatteetiin kheyriitti itti achi seentu yookaan karaalee kheyrii ka irra deemteetiin kheyriitti geettu kanas sin qajeelchu jedhaniin. Tokkoffaa, As-sawmu, soomni, junnatun, wanteedha. Lammaffaa, Was-sadaqatu, sadaqaan, tuxfi'u, ni balleessiti, al-khaxii'ata, cubbuu balleessiti, kamaa yuxfi'u, akkuma balleessu yookaan akkuma dhaamsu, al-maa'u, bishaan, an-naara, ibidda. Akkuma bishaan ibidda san dhaamsee balleessutti sadaqaan illee cubbuu namaa balleessiteeti namarraa haqxi jechuudha. Wanta cubbuu namaa namarraa haqu keessaa inni biroo maalidha? Wasalaatu salaata arrajuli namichaati. Min jawfil leyli walakkaa halkanii irraa yookaan golgola halkanii halkan keessa salaata namichi salaatuudha. Innillee maali? Wantoota cubbuu namaa namarraa balleessanii haqan keessaa isa tokko. Thumma talaa ergasii ni qara'e Nabiyyi sallallaahu aleyhi wasallam maal qara'e? Aayaa kana qara'e ragaa sanii tatajaafaa ol jetti yookaan ammoo ni fagaatti junuubuhum cinaachi isaanii warra Rabbitti amane cinaachi isaanii ni fagaatti anil madaaji'i iddoo ciisichaa isaanii irraa ni fagaatti maaliidhaaf jecha fagaatti yookaan maaliif jecha ol jetti Yad'uuna, kadhatuuf jecha, Rabbahum Rabbii isaanii khawfan wa xama'aa, sodaataniitiin, azaaba isaa sodaataniitiin, akkasuma kajeellaa rahmata isaa kajeelaa yookaan barbaadaatiin irriba irraa ol jetti, iddoo ciisichaa irraa ol jetti jedha Rabbiin. Wa mimmaa razaqnaahum yunfiquun, waan nuti isaanii kennine irraa yunfiquuna ni kennatanii jedha Rabbiin. Itti aansee maal jedhe Rabbiin? Falaa ta'lamu hin beektu nafsun nafseen takkallee lubbuun takkallee hin beektu jedha. Maa ukhfiya lahum waan isiidha waan isirraa dhokfame yookaan waan isiidhaaf ol kaayame hin beektu. Min qurrati a'yunin waan dasii ijaa irraa waan ija isaa das godhu yookaan waan isa gammachiisu irraa waan isaaf ol kaayame waan dhokfame lubbuun takkattiin illee hin beektu jedha Rabbi. Jazaa'an bimaa kaanuu ya'maluun sababa waan dalaganiitiif jecha waan kana argatanii jedha Rabbi. Kanaaf warra irriba isaanii irraa cinaacha isaanii ol qabaniitiin ka'aniitiin salaataniif maaltu qophaa'e jechuu? Waan ija isaanii das godhu, waan isaan quba hin qabne Jannata keessatti Rabbiin sababa dalagaa isaanii kanaatiif jecha isaaniif qopheesse. Thumma qaala ergasii ni jedhe, Alaa ukhbiruka, siif hin himuu jedheeni, yaa Mu'aaz, bira'sil amri, mataa wantootaa, wanta kam keessattuu mataa siif hin himuu? Wa amuudihi, amuuda yookaan utubaa isaa, wa dhirwati, fiixee, sanaamihi, dalluu isaa, fiixeen dalluu isaa yookaan gubbaa isaa, tooppii irra ka jiru, gubbarra ka jiru, kana siin himu jedhaniin. Qultu ni jedha jedha Mu'aazi, balaa, ee naa himi yaa ergamaa Rabbii, yaa Rasuulallahi, qaala ni jedhe, Nabiyyi sallallahu alaihi wasallam ra'sul amri, mataan wantoota waa keessatti wanta kamuu as fuudhi, wantoota addunyaa kanarra jiran waa kam keessaayyuu mataan al-islaamu islaamummaadha. Islaamummaan mataa waa hundaati. Alhamdulillah, Rabbi muslima nu taasise. Wa amuduhu, utubaan isaa immoo as-salaatu, salaata. Dhirwatu sanaamihil jihaadu, fiixeen dalluu isaadha al-jihaadu, jihaada. Thumma qaala, ergasii ni jedhe Nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, alaa ukhbiruka, siif hin himu yaa Mu'aaz jedheen, siif hin odeessu, bimilaaki dhaalika kullihi, bimalaaki dhaalika kullihi, yookaan waan san hunda walitti sii qabatu kana mara siin himu jedheen. Faqultu balaa yaa Rasuulallah, ee naa himaa jedheeni. Faakhadha bilisaanihi, arraba isaa qabe nabiyyiin, faakhadha qabe, bilisaanihi, arraba isaa, arraba ofii qabe. Thumma qaala, ergasii ni jedhe, kuffa alayka haadha, kana ofirra qabi jedhaniini, qabadhu arraba kana jedhaniin. Bakka arrabni kee waa hama si geessaa, arrabatu bala si gataa, isatu kayrii maraa si jalaa balleessaa, isa ofirra qabi jedhaniin. Qultu, ni jedhe, yaa nabiyyi Allah, yaa nabiyyi Rabbii, wa innaa lamu'aakhadhuuna, sila nuti ni qabamnaa, bimaa natakallamu bihi, waan dubbannuuf jecha, sababa waan dubbannuutiif sila ni qabamnaa jedheen Mu'aazii. Nabiyyiin faqaala, ni jedhe, thakilatka, si haa dhabdu, ummuka, haati kee, wahal yakubbu nnaasa, nama ni darbaa jedhaniini, ni gombisaa, finnaari, ibidda keessatti, alaa wujuuhihim, fuula isaatiin, nama fuula isaatiin ibidda keessa gadi gombisaa, gadi kuffisaa jedhan, aw alaa manaakhirihim, takki funyaan isaa, banaa funyaan isaa kanaan yookaan huuruu isaatiin, funyaan isaa kanaan ibidda keessa gadi ni kuffisaa jedhaniin. Maal malee? Illaa hasaa'idu, haamaa, alsinatihim, arraba isaanii, wanta arraba isaanii haame malee waan biraattu ilma namaa fuula isaatiin yookaan funyaan isaatiin ibidda keessa gadi darbaa jedhaniini. Ka ibidda keessa nama darbu kanaa miti jedhaniin, arraba namaatii miti jedhaniin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam. Rawaahu, hadiisa kan odeessee jira at-Tirmiziyyu, imaamu Tirmiziin. Waqaala, ni jedhe, hadiithun hasanun sahiihun jedheetiin kaahee jechuu. Inshallah, mee hadiisa kana akkuma tokko tokko isaatiin ilaalle, dimshaashaan guutuu isaa walii qabneetiin haa ilaallu. Mu'aazi imala tokko osoo deemaa jiran nabiyyi keenya sallallahu alaihi wasallam dhimma cimaa gaafate. Wallaahi, osoo nu taanee gaafii akkamii gaafanna laata? Gaafii cimaa gaafate. Gaafii nullee fayyadu kun har'a. Gaafii inni gaafate dalagaa jannata sababaa namaaf ta'ee nama seensisee ibiddarraa immoo nama fageessu. Beekaa, dalagaan nuti dalagnu sababaa jannataa nuu ta'a malee jannata saniif gatii miti. Ciwada yookaan gatiidhaa miti. Maali? Sababaa nuuf ta'a. Nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam maal jedhaniini? Gaafii cimaa gaafatte jedhaniin, hunduma gaafatamuu qabu gaafatte. Dalagaan kun ammoo salphaa jedhaniin. Nama Rabbi isaa salphiseef salphaa. Nama Rabbi itti ulfeessas illee ni ulfaata. Wanti guddaan maali? Wanti jannata nama seensisu wanti guddaan arkaana islaamaa shanan yookaan wantoota dirqamaa namni tokko raawwachuudha. Waan sunnaa caalaa cimaan kami? Waan dirqamaa raawwachuu. Kanaaf nabiyyiin keenya sallallahu alaihi wasallam wantoota shanan jalqabaa, wantoota jannata nama seensisan, ka ibiddarraa nama fageessan, arkaana islaamaa shanan dubbatanii jechuudha. Shanan kunniin arkaana islaamaa ka dirqamaa namni tokko guutee argamuu qabudha. Ergasii nabiyyi sallallahu alaihi wasallam summa qaala, alaa adulluka alaa abwaabil khayr, balbala khayrii yookaan karaalee khayriitti isin qajeelchu jedhaniin. Karaan khayrii, balballi khayriidha, dirqama kanaan ala ka jiru hedduutu jira. Kanaaf nabiyyiin sallallahu alaihi wasallam sanirra isin qajeelchu jedhaniin. Tokkoffaa maal jedhanii ka'anii? As-sawmu junnatun, soomni wanteedha jedhan. Wante jechuun maal jechuu? Waa wayii ittisu jechuu. Fakkeenya, wantee yeroo waraanaa ni beektanii, inni maalirra nama ittisa? Meeshaa waraanaa akka nama tokko hin dhoofne ofirraa ittisaan abbaan tokko. Soomni illee akkasii. Duniyaa kanatti haraamarraa, wantoota Rabbi dhoorge garaagaraa irraa nama ittisa abbaa yoo of ittise. Akiratti ammoo ibiddarraa Rabbiin sababa soomaatiin najaa ittiin nama baasa. Warra soomni isaanii akka isaa ta'u Rabbi nu haa taasisu. Muraanni jedhan ulamaa'iin asitti sooma sunnaatii jedhan. Maaf jennaan sooma dirqamaa olaanatti dubbatanii jiran. Itti aansuudhaan sadaqaadha. Sadaqaan illee asitti kan itti barbaadame maali? Sadaqaa sunnaati. Sadaqaa sunnaati malee sadaqaan dirqamaa irrasitti dubbatamee jira. Sadaqaan akkuma bishaan ibidda dhaamsu cubbuu namaa namarraa haqxeetiin balleessiti. Keessattuu sadaqaan dhoksaa. Sadaqaan dhoksaa tutfi'u ghadaba Rabbi jedhan. Abdallah ibn Mas'ud fa'aa irraa odeeffamee maal jedhanii? Dallansuu Rabbii namarraa dhaamsitii jedhani. Yaa Rabbii kiyya, yaa Allah. Wallahi, itti jabaatuu qabnaa, Rabbi nu haa laaffisu. Itti aansuudhaan wantoota cubbuu namaa namarraa haqan keessaa inni biroo maalidha? Salaata namichaati halkan keessa ka salaatu. Salaata halkanii salaatuun, waa'ee salaata halkanii yuutuubii kanarraa argatuu ni dandeettu. Salaata halkanii salaatuun ajrii guddaa qaba. Wallaahi, waan addaati, waan guddaadha. Ragaa kanallee nabiyyiin keenya sallallahu alaihi wasallam aayaa sanitti aansaniitiin qara'aniitiin nu ibsanii jechuudha. Itti aansee islaamummaa kana keessatti wantoota mataa jedhamanii ilaalaman nabiyyiin nu dubbatan. Mataan waa hundaa maali? Islaamummaadha. Itti aansee utubaan islaamummaa immoo salaata. Namni salaata hin qabne wanti tokko utubaadhaan dhaabataa islaamummaan isaallee hin jiru jechuudha. Amuudni isaa yookaan utubaan isaa, utubaan islaamummaadhaa eenyu? Salaata. Salaanni yoo hin jirre islaamummaan nama tokkollee hin jiru, hin kafara. Hin kafaraa jedhan ulamaa'iin. Fiixeen dalluu isaa immoo maalidha? Jihaada. Karaa Rabbii keessa jihaada gochuun wannummaa isa fakkaatu hin jiru. Itti aansee waan kana hunda walitti sii qabatu si himuu jedhanii maal jedhanii? Arraba kee qabadhu jedhan. Arrabni akkuma kheyriillee fidu hamtuullee fida, kheyrii namaallee ka balleessu isa, hamtuu hedduullee ka namarraa qabu arrabuma kanaa jechuudha. Arraba keetiin milkoofta, arraba keetiin hoongofta. Arraba isaa namatiif kufatu Rabbi nu haa taasisu. Itti fufna. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh.